Kabbee. Kabitoo. Amaya kabe kapito, amaya kabe kapiti, amaya kabe kapiti. Amaya kabe kapito, amaya kabe kapiti, amaya kabe kapiti. Amaya kabe kapito, amaya kabe kaputi, echuma dake ke lafti, echuma dake ke lafti. Kabitoo. Kabitoo. Kabbee. Sindukubera. Seema, magarsitti. Siiskaan kun anamma siiskaa jirtu sirba biyya keessatti moo alaati moo? Biyya Ameerikaatti. Kana maalidha? Eeggatu. Kan waan tokko natti dhaga'ama dhugaa. Tola. Kan wanta biizii ta'een har'aa boru dhaqee tanan kabbittii gaafadha. Osuma hin jedhu har'a geesse. Ati. Sammuu koo na tuqa dhugaa. Dhiifama guddaa naa godhe haarii. Dhiifama naa godhe haa kabbi. Akkamitti tola? Akkamitti tola? Kabbalaa gaafachuu akkamitti tola? Na gaafachuudha jechuudha. Waggaa yaa guutuu gaafa dhaqe qaallitti jiru. Na gaafachuudha sitti hin tolu. Dhugaa maalan godhaa miti. Gara Ameerikaanii kana ji'a lamaaf deemee kanani biizii ta'e. Kanuma kanaan gaaf tokko murteen sin gaafatu nyaatu. Dhiifama naa godhe jedhee irra deddeebi'ee sitti. Deemina mana garam garami dubbina. Baay'ee Ameerikaa hoo deemte situ deeme malee mana kana lafa kana dugdatti baattee deemte moo ani biyyaa maaloo na galchaa kabbadaadha. Maaloo na galchaa kabbadaadha. Maaloo maaloo mana obboleessa kiyyaa mana magarsittiiti na galchaa gaafa jedhu jechuudha. Hunduu balbala natti cufanii isaan na gubu na gaafachuu dhiisuu keetti jechuudha magarsitti isa kan na gubu. Akkasii kana anatu godhe. Ana godhe. Maal goone? Maal yoo jette namni hin beekamne qe'ee kana qe'ee kana akkan deemee ni anatu jedhe. Anatu ajaja dabarse. Namaa miti simbirrillee asii wiloo jette sinan ajjeesan jedheen. Jettee? Ajaja dabarsee fe'e. Ajaja Ajaja. dabarse. Eenyutti? Waardiyyaatti. Waardiyyaa sun maal akka godhe beektaa? Tole. Ajaja koo dhaggeeffachuu didnaan carraa godhee nan. Ati. Ajaja Sababa dabarse. kana namuun galinii jedhee ana dabarsee namuun galu. Kanaaf malee kabbittii koo. Ati waardiyyaa keetti ajaja dabarsite. Maal jettee namni hin beekamne takka akkas hin geenye jettee ati ergicha dabarsite. Ana kabbadaatu nama hin beekamne jechuudha amma si'i. Kabbadaan hin beekamu. Kabbadaan hin beekamu mana kan seenuu hin danda'u. Si'i magarsittiidha. Ani foon kee dhiigni kee ani kabbadaa. Ani simbira hin beekamne jechuudha. Mana waa'ee simbira ati maal taatee simbira taata dura waaqa? Deemi nama ana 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 kabbadaa. Tole waardiyyichi lee nama hin beeku haa jennu. Tole. Nama hin beekamne isaa. Suurmee na wallaale. Suuture. Suurmee. Tarii tarii ishiin hin jirtu ta'a mana kana keessatti. Deemi nama jetti sagalee ishii dhaga'eera. Akka sagalee kana yoo ishiin weellistu dhageesse moo yoo ishiin geerartu dhageesse moo maaliif dhageesse ishii mana kana keessa jiraachuu ishii? Weellisaa fi geeraricha illee naadhiisi. Suutumeen haasofnu irraan bareedu nama. Tee deemnaan malee. Hin jiru hin jiru hin jirani deemi deemi deemi. Oggaa jettuun dhaga'e. Oggaa gunguma. Oggaa gunguma. Si gungumti isa dhaga'e. Inni akka ati gunguma ishii? Ana siin jedhu akka suutumee ati gaaddidduu ishii addaan baafattee beektamoo suutumee mana kana keessatti yoo geerartu beektamoo yoo ishiin sirbitu dhageesse moo maalumaan beekta ishiin mana kana keessa jiraachuu ishii? Deemi nama deemi. Sirballee dhiisi baani sirbaa miti yeroo haasoftuu irraan bareedu hoo sirbaa naadhiisi laa. Kabe kabe kabe. Na beekta na beekta waa'ee sirbaa. Maali kaa jedhe? Tanaa durii kaasee hanga har'aatti nama kabbada. Wayyo maal wayya? La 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 wanta bakka mee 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 Ika kakao ika. Deemi nama. Mana maal hojjettu kana? Deemi nama achuma Si amma sirba beektu taani yaada manaa kootu. Laali sirbaa miti siin jedhee haasofnu irraa bareedu. Waanuma ta'e taatee. Waan qajeeltee Maal odoo beenu hara shamishii adii uffatte kaate amma shamishii adii uffatte asin wannoo funyoo harki rarraafatte amma kabbadaa caalte jechuudha har'aati. Siilaan irratti qabanii Ameerikaa sanitti darbachuudha. Deemi nama Ameerikaa miti ani waan Si naanneessanii akka re'ee maasarraa marsan san achirraa si naanneessanii maraa martoo si qabee jettee kuftaa. Ana jechuudha. Ee kabbee. Maal ani Ameerikaatti miti kallittii tun kufne waggaa ja'a guutuu gaafa jira. Amma eegaa. Garuu yaa kabbee kunillee haa ta'u. Yaa kabbee maali ati lafa kana hodhuu bultii ittiin qabadhu mana ittiin ijaaradhu ettee naa kennite miti. Ani. Ee atumti kabbee. Har'a maal waan ta'eef garuu waa'ee mana kanaa waa'ee lafa kanaa natti kaastu kun. Garam garam dubbiin. Dhagama jettee yaaddu kan. Anaa'uu gara dhatti nagaamne anaa'uu gara ana nyaanne sii miti sii ani kabbadaan immoo na beekta na beekta wannan jaaladhee fedhaan namaa kenne irratti jechuudha deebi'ee maal hin jedhu hin beekta hin beekta isatti immoo guyyuma takka latti dhagaamee hin beeku ani obboleessa kiyyaa kennu maa wanna itti garuu ani namni hin beekamne mana kana keessa namni simbiraan hin beekamne jechuudha ani ana. Oolmaa koo irraa uffatte asii. Oolmaa koo oolmaa kabbadaa. Maa jechuun shamishii uffatte kaa shamishii adii. Amma namni si danda'u hin jiru. Amaarikaa. Tanaa miti laal irruma deddeebinee shamishii miti shaashii fa'aa irraan keewwannee kanaan booddee jira. Ati shaashii. Itti deddeebinee Amaarikaa. Siifuu namni yaa. Siifuu. Ana. Shamishii. Adii. Adii. Naafu. Siifi. Maal jechuu barbaade? Daddy. Yaa. Maal maal gal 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 Maal taate? Maaluma magarsitti Maal taate? qullaa ishiin agartu. Qullaan kam? Maaltu qullaa ta'e? Bakka kana amma qullaan jira nama. Maal qabbe? Uffattee teetta. Hin uffannee maal gootu? Uffattee moo uffattee nama kana namaa alaa? Yoo akkamitti ilaalame magarsitti. Kana handhuura ishiila. Kana akkamitti ilaala dhirsa koo? Taphee maal taate? Badhaadhe man. Taphee maal? Gali. Sitti naga. Are you crazy? Kanaamoo anaan akkanatti kana jechuun maraateraa gadhiiseraa deemeraa jechuun barbaadeeti. Natti fakkaata. Yaa bara fuggisoo. Ishii kan qullaa adeemtu anaan handhuura mul'isaa adeemtu maraattuu hin jedhamne ana kabbadaatu maraata. Maa qullaa adeemtu jechuun biyyatu maraata na godhama. Yaa kabbee. Yoo magarte hambiraa nama. Hambiraa yoo magarte laga gubbaa irratti achi Ameerikaatti laga gubbaa irra waan nutti agarsiisan. Waayyoo Amaarikaa. Sanii maal jettarree yaa kabbe? Waayyoo Amaarikaa. Ani sii qaalitti fudha guyyaa tokko. Gaafas jechuudha gaafas wanna taatu sila ati Amaarikaa Amaarikaa naan jetteemi ani sana booda qaalitti qaalitti isin jedha. Ameerikaatti ilaali cirracha gubbaa irratti maal of fakkaatu. Kaan hin ciciisa. Kaan asitti guuttatee biraa waan waan fakkaatee deema. Ayyaa kabbe yoo argite. Kun amma qullaadhaa kabbe. Achi ilaaltee intala teetis qullaa oofta jechuudha. Ammayyummaadha jechuudha. Ammayyoomsatti ilaala hallayyoomsaa jirta yoo beekte. Sanuu immoo ijoollee maal taate akka barbaadde taataatu. Maal bara keetii sanii yaadattu? Kootu nyaanni ga'eerani kootu. Kabbee. Kabitoo. Amaya kabe kapito, amaya kabe kapiti, amaya kabe kapiti. Amaya kabe kapito, amaya kabe kapiti, amaya kabe kapiti. Taa'ii taa'ii taa'ii. Nageenya nageenya taa'ii. Achi taa'u. Achi taa'u. Hi, Siki. Dhugaa hime. Waanuma daa'imaa waan ta'eef malee kabbitoodha bara. Inni Are you serious? Wajjin akka ta'uuf moo? Lokki lokki lokki. Giifti si hojii taa'u yoo ta'e si hojii sirbuu bananiyyuu amma garuu sagalee na dideera dadhabeera. Wayyo. Siifit ta'u. Intala taa'e gadi. Gaafa taa'e si gadi seefan. Wayyoo wayyoo. Intala akkanatti jabattee? Wayyoo wayyoo. Hi. Si hojii si jennaan kan ta'a. Maal seete? Laal laal si dhagi horatte si wayya si romaa ani qullaa akkanatti si ilaalaa maal qoqqotti maal nyaanni gannaa. Waanuma daa'imaa waan ta'eef. Daa'imni keessa. Laal laal wala si ta'a laal akka dunquran dunqurantii kun mataa dhama miilatti kan laal lafi kun fuula gurguru tumbaan isheen guddatteerta si guddisaniiru guddisaniiru nama kabajuu nama ilaala akkatti ishee nama kabajuu. Daa'ima maal jetti daa'imni? Daa'imni maal jecha gara waaqaa kabbee maaloo? Kabbe shimala kiyya durii isa si soroorsu ani kabbadaa hin dhalan tokko. Miilaan ishee. Siifoo. Eessi Siifoo nu bani balbala kana giiftii koo. Siifa siifa maaloo giiftii koo saree koo maaloo bani maaloo. Dad, I told you. Don't call me saree jettee. Wayyoo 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 maaloo ishee tole tole haa ta'u adurree koo bani maaloo. Hin barbaadu lamaanuu fedhu. I hate both saree and adurree. Wayyoo wayyoo saree adurree si jaal ishee giiftii koo maaloo bani. Waa'ee kana siin jedhu. Maaloo siin siin. Ati mee ati sammuu si dhukkubaayi. Utuu maqaa bareedaa akkamii qabdu akkanatti beellada mana keessaatiin naannessitee ittiin waamtu maaliif? Mataan si naannoo ati immoo yeroo ammaa kana keessatti kan irra yaadadha. Maal jechuu barbaadde? Maaloo bareedduu koo maaloo balbala bani. Noo isin hin banu onnee koo na cabsitaniirtu. Inumaayyuu sun maatii kiyyaa miti hin barbaadu hin banu. Wayyoo. Rakkoo kana hundaa situ qaba. Situ qaba rakkoo kana hundaa. Eeyyee sirrii jette. Ee intala kana sirraa godhachuun kootu badii guddaa. Afaan keenya irraa qabadhu maal akka godhu barbaadde? Osoo namicha kana fiddeen dhufne ta'e mucayyoon akkanatti camilee ishee cabee kan keessan galtu sanumaayyuu hanga onatti utuu waan nyaatiin jirti bara. Dhuguma jettaa? Amma namicha kana hin seenne hin dhufin jedhamu hin irraanfatte. Mana nuyi akkanatti irratti caafnee jiran kun kan isaa ta'uu isaa irraanfatte lafa isaa irratti ijaarrachuu keenya fa'aa irraanfatte. Maalaa godhure? Erga kana ta'e immoo erga akkanatti yaadde ta'eeti unuunis mana kanas walitti qabite kennaa kenniif. Ani badhu narraa afaan keenya irraa qabadhu maali tuni manneen gidira. Rakkoo koo irraanfatanii keessan eegaltan miti immoo? Maal eegalla bareedduu koo maaloo maal ishee maal tan balaa tana abidda tana of biratti kaa'e tana kunoo laal na gubdee asitti alattu na ajjeeste maal gochuun dha maaloo giiftii koo balbala. Maaloo dhala koo. Maaloo maaloo maaloo. Siifoo koo giiftii koo han barbaadde sii goone. Akka moggaa barbaadanii waa tokko naa godha. Abbaan koo bari atumti bani maal. Waanuma ati feete hundaa'u sii goona. Waan ati feete nafsee kootu maa sii kennina bareedduu koo atumti bani maaloo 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 giiftii koo. Okay, first namicha kophaasaa nama dhibba fakkaatu san akka inni miila irratti na kufee dhiifama na gaafatu taasisa. Eenyu kan beeku? Maqaa nama tokko qofa qabaayi. Inni bar kophaasaa nama dhibba fakkaata. Kanaafuu maqaan isaa kabbadaa odoo hin taane kabbadoota jedhamuu kan qabu. Kabbadoota? Kabbadootas haa ta'u, sarootas haa ta'u, giiftii koo siif hin taatan waan ati barbaadde hundumtuu siif haa ta'u balbaluma kana bani. Uff! Mom, I hate saree. Sareen waa'ee maqaa sareen taasisee meeqa si taasaa gara waaqa. Intala kun ofaa maaloo giiftii koo ishiin dhagahin gara waaqa. So namichi sun miila kiyya irratti kufee dhiifama na gaafachuu qaba. Eenyu kan beemu? Dad! Kabbadoo. Ishi kabbadoo kabbadooti kabbadoonni mu. Kana hin godhaare kabbeen kee. Kabbeen kee kana hin godhaare. Maal jette? Akkas hin godhu. Tole akkas taanaan rakkoon qaba. Mana kanaa isin bahu nan agartanii inumaa of ajjeesa. Of ajjeesa. Kunoo maaloo giiftii? Ani badu saree koo. Ilmoo koo dhala koo. Anaa duukaa iddoo kee. Maaloo gurri hamtuun kana dhaga'iin dhala koo. Inni dhibee kana nutti fide isaa ajjeesu. Ati balbala kana nuu bani. Jaallata si gaafata. Dhiifama si gaafata gurbaan kun ilmoo koo. Waan nama waadaa galtaafi kabbadaa moo? Jechuun kabbadochi kabbadoo kabbadaa kabbadochi kabbadoota kabbadoota. Isa dhiisi. Of ajjeesu jaarta mooree. Maal jedhanii? Ati durumaayyuu inni ala ala jettee bakkee naa oolte galtu dhimma maatii keetii hin qabdu. Kanaaf oduu ta'e yoo hayyuu sitti hin fakkaatu. Natti babaase ija kee kana keessaa baasee achitti allaatti kenna. Lama laatta lama laatta sila kun fuula koo fuutee maanni isa booksitti baratan kana gootee lafa kana keesse bubbulte hin irraanfatte. Amma kana haasoftaa? Maal godhu ree? Maal godhu? Tole egaa dhiifama na gaafati immoo mana kana dhiisee deemuu qaba. Kunooti. Siifuu koo ilaa akkuma sanitti illee lafarra gangaladhee gaafate rakkoon qabu. Dad, I hate saree. Akka harreetti illee laal daaraa ofitti buusee daawwan gangaladhee tole hin ta'a. Garuu torban tokko qofaaf maaloo naa obsi. Siif. An kan hin jedhu. An kan hin jedhu. Gurbaan kun mucaa koo naaf hin caalu. Gurbaan kun ela feestaala isaatti akka qararraasee dhufetti feestaala isaa rarraafatee haqa jedhu. Dhala koo naaf hin caalu siin jechaa jira. Ilma kootu naaf caalaa siin jechaa jira. Si si arraasu kana siin jedhu. Ila arraba kee kana sirraa kuteetanii boqonnaa bara bara gurra kootiif kenna. Akkana arraba gosa xiqqaa keessaas na fuuree haa. Na fuuree arrabi xiqqaan keessaas na fuuree hin jedhe. Deebii keessan hin eegaa jira amma. Now. Now. Nyaa'u moo nyaa'u jette? Now. Ila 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 siifuu koo dhiifama hin gaafatu. Garuu harma deemuudhaaf deemu hoo jenneen hin ta'u kabbadaan. Kabbadoota. Kabbadoota tole kabbadoota. Ilaa siifuu koo dhiifama gaafachuu hin danda'a. Garuu haruma deemi jechuudhaaf hin danda'u kabbadaa. Dad kabbadoota jedhi waam yeroo meeqan sitti maa? Ilaa siifuu koo kabbadoonni oolmaa hedduu ilmaa guddaa nurraa qaba. Xiqqoo dhuma nu obsi maaloo. Oolmaa isaa mucaa keenya hin caalu. Ilmoo koo hin caalu. Dhala koo hin caalu siin jedhe. Dhimma mataa isaa ani waan kan isaatiin hin galchu kan dhala kooti malee. Narraa calisa. Maaliitiin tun? Abiddi tun. Abiddi kee kun yoomuma narraa dhaama. Abidda maali? Abiddi maali? Abiddi bishaan jira, bishaan jira. Bishaan fidaa, bishaan fidaa. Moo biyya wal biyya maal dhaabbatu jira? Yaa Rabbi. Maal? Maal dhaabbatan? Abidda koo keessatti siin jedhe keessa koo cincee. Abidda keessatti? Keessa cincee? Hee nama bin jedhee cincee. Araqee akkasii fiduu siidhaam sitiin godhatta. Finally, Kabbadoota is here. Maalo maalo maalo. Kabbadoota hirri jette. Kabbee kootti hirri jette. Maal hirriya? Kabbee koo foon koo dhiiga koo soree kabbee koo foon koo dhiiga koo hidda koo siin ala maal maal akka kabbee koo. Garam garam dubbina. Asuma. Fuungaa fuudhaa kajeelan konkolaato. Oo jedhanii jedhanii maal barbaadde maal barbaadde. Maaloo maaloo kabbee koo koodee koo haadhoo keessa koo tiruu koo maaloo maaloo na dhaggeeffadhu isuma har'a na dhaggeeffadhu. Baay'ee maal taate maal barbaadde baay'ee ifa gootee natti himtu. Hoo lafaa silaa lafan qabuuf dursi gannee irratti mana ijaarratte har'a as geesse har'a immoo lafaa miti. Wanni takka wakka hin qabne lafa hin biyya wakka jiru beeku. Lakki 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 ani ani rakkina lafaas rakkina maaliitis hin qaban. Ati. Isaan miti rakkoo kee. Ati. Hin qabdu. Hin qabu. Rakkina lafaa. Rakkina lafaa hin qabu. Ati natti himta. Ana kabbadaatti. Rakkina lafaas hin qabdu ati. Rakkina maallaqaas hin qabdu ati. Ana kabbadaatti garuu himta. Seema! Daa'imni banaani ana ati akka hin qabne beekaa ani nan argaama. Anatu rakkina lamaanii qaba malee. Ati nama guddaa taatee ol geechee ana anatti himte. Kun jechuudha. Natti himte ati. Seema! Maal barbaaddee siin jedhe maal barbaaddee amma saamunaa malee bishaan duwwaadha kan namichaa jiru. Kabbee. Mucaa koo hin beektan. Intala soo intala koo xiqqoo san hin beektan. Baay'ee beeka qabda dhagitti daandii kana maraatti. Ilaala. Maal balbala edda cufattee teessee kunoo laala. Rafteeti. Rafteetta rafteeti. Ijoolleen zabana kanaa hirriba jaalatti nama hirribni deegaa akka ta'e hin beekne rafteeti. Waan tokko osoo afaan hin darbatin kunoo. Kunoo galtee mana isheetti mana cufattee tiruma teessee jirti. Maaloo maaloo noo badhu kabbee maaloo. Rabbi. Dhugaa? Gagataa. Ee nan ka. Dhagaa dhiitee gagataa? Nan kakadha dhagaa miti waan feetoo nan kakadha. Amma intalli ta'e siifuun guyyaa gara ijoolleen ni booda nyaata dhiistee mana galchaa galte. Hagammaatti homaa nyaanne waate wanna takka. Amma hagammaatti sa'aatii takka lama jechuudha. Maa of gurgurtaa maa of jejja kanatti. Ani moo? Ani kabbada ani guyyaa meeqa guutuu garaa duwwaatti osoo homaa nyaatiin kana na yaadaqee dhugaa ture akka nan taane ati amma ati magarsaan nama guddaadha jedhan ati intala kana maal amma maal barbaadde maal haa ta'u itti Kabbee koo isaa miti rakkoon koo guyyaa mufachiistee jirti. Eenyu ani moo? Lakkii gaaddidduu keeti. Galata kee yaa Rabbi gaaddidduu kiyyaa nama mufachiisuu jalqabe galata kee yaa Rabbi maal na dabdaa tola maal jedhee nama mufachiise immoo. Eenyu? Gaaddidduun koo. Natti qoosaa jirtaa guyyaa yeroo nyaata nyaachuuf jettu sana. Baal wajji taa'ee nyaata kabbadaan jettee akkasitti of hunkuraa kan deemte ishiidhaan maal balleessere? Ayyaa kabbee. Kumadhu malee kabbee. Ijoollummaatti akkas ishii godhaa. Ijoollummaadhaan jedhe ijoollummaa. Ana dullummaa takka na godhe jechuudha. Nama maal ijoollummaa ne? Lola maal barbaada? Maal seete kabbee? Baay'ee kana mana akka nama dhiira shamarran sossobatu jechaa walta nama wanni barbaade wanni dubbachuu barbaadu dubbachuu qabu wanni barbaade. Nan rakkadhe ka kabbee. Wanta ishiin jette yoon gochuuf himamu ofii ajjeesaa ofii silliksaa jechuudha. Siifuun moo isheen ofuu dhageechee of ajjeesuu dhageechee jiru. Gootee tiiree gootee tiiree maal wayya funyoo wayya moo qorichaan tuutaa dhaqee fiduu kan wayya. Kabaya qawwoo maalti maalti. Intalli koo kana ajjeesaa naan jechaa jirti bara. Ati narratti qoosta. Maama garsitti tasgabbaa'anii sii gaddee tarani qooda jireenyaan akkanatti gubattu duutatu mooma tokko awwaaltee cufatti yoo bara bara boqottee ta'an maa amma maal haa ta'u ettaan jedhe amma maal barbaade. Akka ati dhiifama ishii gaafattu barbaade. Kabbe. Akka ati dhiifama ishii gaafattu barbaade hin jedhu. Gaaddidduun kee. Maaloo kabbada maal maal rakkoo koo hubachuu dadhabda? Maaloo maaloo inumatti hin qabne kabbee maaloo. Akkana kabbada garam garam dubbina ani maal balleessaa ta'e dhiifama ishii gaafadha. Guyyaa itti dubbatteefi ka. Baala magarsaa. Ilmoo ta'ee jechuuti jechuu miti. Waan an loleen immoo odoon as jala seenee xollaadha. Kanatti malee ilaalta yaadattu yaadattu abbee kan dura as gubbaarra na rukkute sun haga ammaatitti mallattoo ta'ee kanarra jiru yaadattu. Isallee sirrii jette Kabbe. Ijoolleen jabana garaa garuu akka duriitii miti. Daa'imni nama namaatti isaan jijjiira. Jabanicha kaa. Jabani jabana nutu jabana fide malee jabanni maal nu godhe guddisa balleessitee asitti waan nu jedhu. Maal jette ree Kabbe? Waa'ee maali? Waa'ee dhiifama gaafachuuti. Ajjeesi gaa. Asiin miti asiin ala. Gaafa dhani dhiifa. Gaafa kabbittiin badii ishii malee dhiifama gaafatte jechuudha. Ani du'e gaafas boo'i obboleessa koo duuter ta'e Boo'i naa waan. Amma itti na dhaggeeffattutti hin ka'u. Maal? Amma tole naan jettutti hin ka'u. Maal barbaade nama? Dhiifama naa gaafa. Dhiifama naa gaafa. Lakki ka'u. Maal maal Tole naan jettee. Tole ka'e. Tole ka'e ana hamaana gochuudha jechuudha ati amma gaarii taate. Ayi nama. Gara kanuma. Ati hamaana gochuudha. Ana kabbalaa. Kootti nama naachi. Tole. Kabbe. Na dhiisa dha'anii namuyyuu dubbisuun barbaadu hin jenne. Ana kabbadaadha bani balbala. Kabbadootu si'eedha. Baay'ee ootaan kun sadaffaan nageenyu maal maal qicaa jirti intalli tun. Maaloo kabbe. Ati bari iyyaan kee, uffannaan kee, wanti hundi kee kan nama tokkoo odoo hin taane kan nama dhibbaati. Kanaafuu maqaa nama tokkotti waamamuu hin qabdu. Sagaleen kiyya nama baay'eeti. Uffannaan kiyya nama baay'eeti. Iji kiyya nama baay'eeti. Siifaa ta'u siifaa. Kanaafuu har'a booda maqaan kee kabbadaa osoo hin taane gara kabbadootatti jijjiirameera. Ana kabbadaatu kabbadootatti. Kabbadaatu kiji gaafa baay'atu. Haa ta'u siifaa ta'u kobbee amma dhiifama si gaafachuu dhufee taani balbalicha bani. Okay. Egaa gaayi. Wanna ati hin beekne. Wanna abbee fi haate sin barsiisne. Waanan lola sitti agarsiise. Waanan sin lole dhiifama guddaa. Kanumaa kee Ee gaafate. Tokki siifan boo'u. Xiqqoo siin boo'u isa barbaadde. qosatti hin turu tole miila kee irratti kufitu dhiifama na gaafadhu haalan. Akkana kabbadaa kan kan deemi nama. Miila kabbe miila kabbe deemi nama. Amma kutum kaasa sitti mee. Kabbe. Deemi nama. Daachi. Koodee. Kufin kufin. Maaloo. Nan kufa. Maaloo. Kabbe. Ata. Miila irratti. Wayyoo magarsa. Maaloo kabbe. Miila irratti kufu. Magarsa miila irratti kufu. Naan kufa. Kabbee maaliif jedhee? Lafa dhahi. Kabbee. Deemi nama. Isin jecha akkuma jechuudha. Kufa kufa. Maal taate? Maal maal taate? Kabbee. Kabitoo. Ammayaa kabbee kabbitoo. Ammayaa kabbee kabbitti. Ammayaa kabbee kabbitti. Ammayaa kabbee kabbitoo. Ammayaa kabbee kabbitti. Ammayaa kabbee kabbitti. Ammayaa kabbee kabbitoo. Ammayaa kabbee kabbutti. Echuma dhaqee kee lafti. Echuma dhaqee kee lafti. Kabbi kabbi kabbi.